Ashama kam jirtu jirra jirtu jan hordoftota fi jaalattoota qophii keenya. Ega qophii keenya arraatiinis asuma godina Harargee bahaa gama aanaa Kombolchaa aradda jaginnaatti imaluudhaan waan isin biraan gahuuf jennu qabnaati hamma goolabaatti nu jalaanafnaa kan isiniin jedhus an Jamaal Abdulleeti. Jantoota maatii barattoota akkasumas obbo Saamii uummanni asitti nuuf waamicha keenya kana kabajuun asitti nuuf argamtan baga nagaan geessan isiniin jecha sagantaa keenya haala itti aanutti qindeeffanna jechuudha. Walaloo nama lamaan barattoota keejisanii yookaan gulantaa sadaffaa baratanii asitti nama gidduutti ni dhiyaata. Shanaffaa irratti faaruu keejituu yookaan barattoota gulantaa lammaffaa dhaabbataa yookaan mana barumsaa Al-Furqaan sagantaa kana qopheessine bakka bu'uun mana barumsaa sana bakka bu'uun haasawaa gabaabaa obbo Toofiq Bakar nuu dhiyeessu. Faaruu Amaariffaa barattoota keejisanii yookaan gulantaa sadaffaa asitti eebbisaaf qophaa'an kana faaruu Amaariffaa kana nuu dhiyeessanii. Sagalaffaa faaruu walaloo gabaabduu barataa keejisirii keessaa nama takkaan kan dhiyaattu asin nuu dhiyeessa. Ammaas kudhanaffaa irratti haasawa gabaabduu kabajaba obbo Kadiir Sabiiriitiin ni godhamti. Itaan sun itti gaafatama waajjira barnootaa aanaa kan ta'an nuu dhiyeessanii. Egaa guyyaa irraantanaa aanaa Kombolchaa aradda jaginnaa keessatti manni barnoota Al-Furqaan kan hirmaannaa uummataatiin ijaarame barattoota keejisirii yeroo jalqabaatiif ilmaan isaa dhaloota qubee ta'an eebbisiiseeti jira. Eebba kanarratti kan argamanis hawaasa aradda jaginnaa dabalatee hooggantoota waajjira barnoota aanichaatii fi isaan biroo waliin ta'uun bakka uummanni bal'aan argamanitti daa'imman kanneeniif eebba bareedaa taasisaniiti kan isaan jirani. Guyyaan eebba barattoota keejisirii kunis hawaasa naannichaatii fi barsiisota mana barumsaatis dabalatee guyyaa addaa akka isaaniif ta'e kan hawwanii fi eebbi kunis eebba manguddootaatiin haala kanaan kan baname ture. Rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa sayyidina Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. Obboleeyyan keenya baga nagayaan dhuftan xixiqqaatiin haguddaatiis baga barnootaaf gammaddan. Barnoota irraa wanni caalu hin jiru namni barnootaan waa dalagachuu danda'a. Diinii fi duniyaa wanni irra dhaabbatu barnoota jechuudha. Namni waan baranne dukkana keessa jira wallaaluma keessa jira jechuudha. Tanaafuu barnoota kanatti rabbiin nu ajajee quraana isaa keessatti baradhaa hiijaa barnoonni kun ifaadha barnoonni kun faaya nama guddisa. Diinii duniyaa namaa tolcha. Tanaafuu ilmaan keenya barnoota ammayyaatii fi barnoota diinii islaamii isaa barsiifnu warra itti yaadee barnoota kana kana gadhaa bifanaas rabbi haa milkeessu. Ilmaanis rabbi warra baratu rabbi nu haa godhu. Ilmaanillee cufa barnoota rabbitti haa urgeessu. Karaa sheexaanaa rabbitti haa ajeessu. Karaa maastishi dhuguu rabbitti haa ajeessu. Haraa waa barachuu haxiqqaa haguddaa hadhiiraa hadhalaadhaa barnoota nutti haa urgeessu. Biitti teenya barnootaan guddatti diinii duniyaan barnootaan tolti warra baratee barnoota bira dhaabbatee barnoota bakkaan ga'u rabbi nu haa godhu. Warra barnootaan biyya guddisu rabbi nu haa godhu. Biyya teenya bahaa seennatti nagee rabbi nu haa godhu. Nagiyaan warra jiraatee nagiyaan bobbahee nagiyaan baratee nagiyaan dalagatee diinii duniyaa nagiyaan barnootaan guddisu rabbi nu haa godhu. Nagee rabbi nu haa godhu waan nagee balleessu rabbi nu haa qabu biyya teenyaas biyya nagayaa biyya barnootaan guddatte rabbi nu haa godhu khayrii duniyaa akhiraa waliin nu haa qabu sharrii duniyaa akhiraa rabbi nu haa qabu beekii subhaana rabbika. Eegartee balaa rabbi nu haa qabu nagee rabbi nu haa godhu eegartee barnoonni ifaa ijoollee teenyaas gartee barnoota isaaniif hin taa'an warra bahee doktora ta'u rabbi nu haa godhu warra gartee guddatee bakka ga'ee biyya tana dhaalu rabbi nu haa godhu warra isaan barsiises. Hayyoota gurguddaa gartee akka doktora biyyi rabbi haa godhu rabbi haa godhu
biyatenya na kera pinu fagol. Eger tete kask nu abarsis. Gurgudas wara karat isa juru karat rabinu dia bisa. Balai ragabe masisi ragabe. Akabar no tan nu gudda tarab biagol. Wara bar no tan gudda tarab pinu agol. Ije ginna fultura rab pinu af. Akuma ana kenya titi ana kenya fultura rab pinu af. Biyatenya romia rab biola hakab. Rab biola hakab. Bandrat en Rabbul Nawafud, waalaikum kabiak Subhan Rabbika. Yati amma isifuna wa salam nul Mursalim wa alhamdulillahi Rabbil Alam. Ya Aziz ya Karim ya Allah. Kumar nege anasi walinu kabeganati biyati en Rabbine ge nuhagud. Ilman kanalle abakal thambo kharovni bodayur Rabbine nuhagud. Barno ta isani tiyiran kan Rabbi vinta nuhabaz. Warrasit tanayade jolle tanav. Wan takkan ar kami nasib nuar kami sih zehana isani le wan takkan ar kira Rabbi isani hakan nu biyal le Rabbi bol mafan Rabbi bol fan nu hayaz nu le to korup nu hagod oli gati Rabbi nege nu hagod wan nege boleh sa Rabbi nu rahakab wal jalal jalal wali Rabbi nu hakan nu rizki le biyal Rabbi hade bisu umman ni khenya khadira khadala barno ta jinad abatani akana tinamu tu gamachura arba duftani akana pti jo le tanavi warra sa ganta tanaga ge sukana dawachu khesanif warra dinin jannata rabbi zina kana nisi sinis tika gudda khesan ham tu rabbi zina la hakabu toltu waliti zina hakabu amalle il numakhana khesa warra jiruma amma khesa jirutana khesati ilman sadi walika bi asim nubarsisu jirujira khanalle wanisani kamni rabbi nuha khannu خالقتیا تو کبر سیسوس خاله مبر سیسوس خالصتی مبر سیسوس برنو تزاری ربی گلمان نو هاگو خیس میاد که اینجا ور رحمت نو فی آرام سگنتا تی اینجا خیس نو ناب پتی خناز مراد تزاری ربی هاگو تو بکر رادو فنی لی نگه ربی هاگو رو گل تزاری لی نگه ربی بکر رادو فنی ربی نو آدای چازو بولچا که اینجا لی کوره گرته گذاتن کوره نمی تیر کنه تنلا کار روبه خواران دا بنی ربی نو هاگو رو ربی نو هاتیسو آل اولی گدی نگه ربی نو هاگو رو والا دالیکا بیاک سبحان ربی کا Halma kanan ebba mana bernota al-furqan tidda imman keji sari barsisien kola biyiru jil kabatif ebbisisien. Baratoni mana berumsi chaatis gujwa kana rat sagan tali gara gara kubbe isanit kanisan turani. Kesa tu da imman mana bernota cha kana tibbaratan. Faru le adda adda afansa din kankudan huggani fita u. Akava kenya tiyo kan ilalut eesi. Faru afan oromo, afan amarafi, afan arabatin kanisa wulla lisa turani. Da imman lafa ufan kama chufa abdi hekere biyati kanta ankunneni si. Faru isani keisati. Mati fi barsisota isani kan galati fatan hoggani fita u. Kanani sahala kana fakkatun gammachu ebba manabarums alfruq ankana. Buhar surat dabrani pashannan si saniti kanisa anjirani. Minaru fi labjadiyana kumakam
Bernota Bernani, Gertambuasa, Bernota Bernani, Gertambuasa.
Barnoota barachuuf namu walaakaanu keessattuu daa'imman nu ciftu nu martu ulaa wallaalummaa ammumaan ammumaa naa cufnu harka harka mannee tokkummaa naa kaanu harka harka mannee tokkummaa naa kaanu. Waa'ee teknooloojii hawaasaaf teknooloojii fi feetuu sarkaarloojii barnoota barachuu haa godhannoojii barnoota barachuu haa godhannoojii. Ummanni barate waa hedduun duroomaa jiruma hundaatu barnoota tarjoma mee ayyoo mee eeboo beekumsa barbaadu fadhinna arjooma beekumsa barbaadu fadhinna arjooma. Kana daran jechuuf yeroo nutti hangeesse ammaaf nu gahaa waa uma hundattu yeroon isin murteesse waan na dhaggeeffattaniif isiniin galateeffadha amma dayinee teenyaa hamileen nu gaggeessa amma dayinee teenyaa hamileen nu gaggeessa. Walalaan walalee saagurra na argisa walalaan kijallee waa'ee barnootaati eebati barumsaa kaattuun inaan ka gubee hin cabne barnoonni afaani asoo hin daganne sagaleen isaanii baandi bajjiiftuu baandi bifama joo ilaalleenuma dheeressuu fi gabaabsuu ittiin gargaaru maqaa kiyya baruu beekanis idaa yaalii yaasin jedhama guddaa galatooma. Amlee as bira waan akkam mul'atu amlee mee ijoollee kun waan godhu jira ni gartan amlee. Sheekota assalaamaaleykum. Kuna damee namutu gammada guyyaa kuna damee namutu gammada gammachuun arraa hunda keenya bahe.
raunda kenya bayada ayo fia bukan isani brakamde ayo fia bukan isani brakamde kuno gamadi kaviri sargate kuno gamadi kaviri sargate ayo fia bono saida davini ayo fia bono saida davini numna patani asinkan nugesani numna patani asinkan nugesani kunketi ayo to megamadi guyan kunketi ayo to megamadi ijole afani sarfurkani fidi ijole afani sarfurkani fidi guyan kunketi appa ko megamadi guyan kunketi appa ko megamadi daima afani sarfurkani fidi daima afani sarfurkani fidi meda gaya nurati ko wasimna meda gaya nurati ko wasimna banoni gari barsi selmanu duma banoni gari barsi selmanu duma irioni ko ganda bia dahani irioni ko ganda bia dahani hangi kanis kuno mati shidugani hangi kanis kuno mati shidugani kana undarayo sinagese kana undarayo sinagese jaza hamle mulat wat birabe mali rabin fare barufu wala garra yo rabin fare barufu wala garra harka shab sha ole sa gurana argis agurro ko famiti afani chalis gurro ko famiti afani chalis ole lanki alle wae barsi sati e bade barsi sa ayu begum sa Barsisa ayu bekun sa isa tu mancha sa dukhana dohuma isa tu mancha sa dukhana dohuma dohuma mancha se ifatu rubase me mal matan nawai ma barsisa me mal wai nawai ma barsisa amile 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 ifatu na dukhana injertu barsisa urin sa ade rattu barsisa urin sa ade rattu Salam hadungumati daktar Khanati an Sudan dir sabur kuben afan romo yo khan barnoni amantallallatu gosallallatu
uumama nama lafaran namu mejubafta akumurevu sheisharafje ee olma daimani akabi yatanati akai jignati inkamnu duredure barnota technology amadiyam toji fayedemnayo yenilales barnoni olma daimani yojirate qofa barnota technology amma khana jidemuraf sanifu worri barnota khana nibar bagiza uma namati mer bagisa je jalqa bala fakhasi shesharare hivi najafa nagalti fada dratak neimafa thallamada gaho barnoni olma daimani duraye galu olma daimani sura aka namati namadum fatille bank abenya olma daimani khana gibbi qobese hasula barsidu ndoture olma daimani ko sera lanu ra abachu qaba yani giro ko mogomo gada gafa dura yel qabu hasduran khunira kon qabu kuma dunyatu tujare bank abenya ko khoba goro kidan deje sera ratau biro banno to romiya ish biro banno ta na khanya beinan nuti araddan beinan khunira kon qabu yedin a dorke kuma shegre revo shegni yetti sanifu barnoni ifa adunyati barnota nagesa wala majira ha dunya ni jira ha akhiras ni jira namni nisni dua nisni jirata woni lachu anu ma jirochu sanifu assalamu alaikum in tagahba akhirati akam bultai ne bota dunyati namuri bega mana barnota nuti mana barnota gudda akhiras ni ibifna ibanas ni leina ugwe ibifnu wala manqabu takago faqaba olman daimani mo wame qaba sanifo kana tilman daiman kon faro dadda barnoni faida qaba samuna qardan ayoti yegalato ma abba khye galato ma gizeyan asiye chimal to feyol daiman tanala ammanuti duren daiman adare persivna dai olma daimani khare ne rakachu onare daddan yirti anako fami dinamay dukasi amman mo astunu debe yara khanara debe galati fadda namni barno ta finga wonne gogwa namati gawwa ma ta kakhisin jire lon barno ta baga madden bagaruftan hafe len tan andage nyimale amato rufudan dia amoga mal gonara wala yagallu barno ni hum boqa ba ilmana kana baradan mana sheikh mustafa sheikh abd sheikh amma kaza baradan amma mal godu qamna nutwe dunkun olma daimani kam godu qamna esa godu qamna daiman kun aragize kana tan borumma namun fida in fidani hugufi nugwa e sabar sivna kai bar sivna yaduju wada wan rawli gallu nuti sakara datti anas gavanne olma daimani ko besne yaduju qaba sarifu nuti urmin tanyelen dabarte sin dabarre mundura tikafisi tikosi miti guddose miti gidugalesa bakatanatti wan goru qamnu cufani gona yaduju qaban isino nangu nungo no jingotani aya baaye galatoma ane hedun gammade ajaye vrattade akaya de olnattade ammammo ganaful durav waning koru qabujufa duren serala tadu serala tadu seral barnoni serala nika basa seral oro jusuna jaybne male worra bar sisuna jaybnu gana waning de garu qufanin de gara gamakiyan yohan kore olma daimani tiyojin akaja sara datti wajira banota ana khanya ti bi durarta khanya barsisa abdi isaniyo jol marenne wangoru qomnu nigona amato yorobbi je tanami tanaluti wolagarra baaye galatoma isinin jaladda baga madden yechum barbada ingen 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 halma kanan ammasi hirmatoni wolta jicharati hirmatan itiga fatamati ana wajira barnota ana kumbulcha obbo fami dabalate hoggantoni bulchin sawajirale adda adara dufan bay inisani kan argamani fi wolta jikan ratti sasa hogududan hawasa araddichati fi fakkatu tasani huntaf irka qaban dabarsani tikani sanjirani assalamu alaikum hawasa ijigna aye galato maicha khabajamo bulcha arada bo khadire sabur
kabajamo obbo Muhammad Mukhtar ittigafatama wajir hawasuma kabajamo duroba mana barnota sadarka takaffa ijagina obbo Abdi Jibro kabajamo obbo Abubakar Kabada ogeisa inspectioni wajira barnota ana kumbulcha kabajamo obbo Muhammad Aman supervisor sadarka lamfa ana kumbulcha kabajamto ta hawasa abboti te nyafi hawoli khenya Khabajamtota ulamaota sheikhota khenya Khabajamtota qopaisota qopi bareda hana Khabajamtota barsisota mana barnota alfurqan baga guya e bafi qwi samana barnota alfurqan ni singenje chum barbad Akuma bekamu biyita ka gafa jijiramtu Jalqaba wanni siin gochuu qabdu sammuu namaarratti dalaguu qabdi sammuu namaarratti oomishuu qabdi araddaan ijaginnaa akka fakkeenyaatti haa wal dhageenyu warri gamanaa kun haasawa kana dhaaba haa wal dhageenyu gurra keessan as deebisaa maaliif jennaan araddaan meeqa osoo eeyba qabduuti manneen barnootaa meeqa osoo eeyba qabaniiti ijaginnaatiitu likitti wanta godhee jira likitti qophaa'ee jira jennee as dhufne araddaa meeqa miis goonee asitti argamne waan ta'eef araddaa tana faraqaa sadii amma hojiitti deebinee turre maaltu akka nu deebise takkaffaa mana barnoota gaafa barattoota kutaa 8ffaa cufan as dhufnee turre lammaffaa irratti gandamuu isaati irratti ga'eessota eebbisuudhaaf as dhufne horee qindee isaanaa keenyaatii wajjin taane 3ffaa irratti immoo barattoota qaxalee xixiqqoo kana eebbisuudhaaf fi cufinsa mana barnoota alfurqaan niif as dhufne jechuudha. Waa malee asin dhufne nuti waan as dhufneef qabnaaf fadhii fi jaalallee hawaasni araddaa ijaginnaa barnootaaf qabu laalleeti yeroo meeqaa asii deddeebi'u jira jechuudha. Gaafa mana barnootaa tokko murteessinu gaafa mana barnootaa tokko akka ifdan ta'u goonu hawaasa araddaa sanii hawaasa jiraata araddaa sanii laallee goona nuti sadarkaa lammaffaatiis gaafa mana araddaa saniif murteessinu mana barnoota sadarkaa takka hanga 8ttiitiis gaafa murteessinu keejiis gaafa murteessinu. Fadhii fi jaalala hawaasni araddaasanii barnootaaf qabu laalleeti beekamtii kan hinaaf jechuudha. Kanarratti yeroo dhufnu jalqaba gaafa dhufnu araddaa teessan araddaa gandamuu isaa jedhiin as jala mana barnootaa ture manni barnootaa san as jala ture mana barnootaa kana jala ture. Saniis mana barnootaa sanirratti gaafa ga'eessota achirratti eebbisnu laallee warra guddinaatiis finnee bulchaa aanaatiis finnee ogeessa keenya hawaa jiraa hundaa waliin bakka takkaa dhufne. Manni barnootaa sanis akka if danda'ee dhaabbatu maanaajimentii keenyaa wajjin goonee jirraa bakka gammaddaniin isin jechuu barbaada. Lammaffaa irrattis keessin hamileedhaan eegaa jirtan xiiqiidhaan eegaa jirtan ganama gaafaas dhufnu daree barnootaa keessan irra deddeebinee laallee turre waan jirus achi keessa lallaallee jirra fadhii fi haqa'umsi bulchaan araddaa keessanii fi isin waliin qabdan walitti qindoomtee ijoolleen asitti. Ogeeyyii waajjira adda addaa dalagan bakka adda addaa dalagan akkasumas abbaan qabeenyaa illee yoo isaan keessa jiraatan beeku walitti qindoomanii ijoolleen teenya tun magaalatti asii lafa'uu hin qabdu hawaasa lafaasisuu hin qabnu hija'anii walitti qindoomanii barnoota barnootaa kana ijaaranii faraqaata kamiisaan na galateeffata. Araddaa tana keessa wanni nuti agarre araddaan tun shiran beeytu tonkoliis hin beeytu daban beeytu. Wal dhageessi wal jala yaati tuuttoo si ilaaltee wal jala yaati hinaaffaa hin qabdu osoo hinaaffaa qabaattee ijoolleen tun wal ijaaramtee mana barnootaa kana hundeessuu hin dandeessu. Araddoota keessanirra gurguddaa magaalaa fakkeenyaaf kantiibaadhaan bultu keessatti wanni akkanaa yaadame hanga ammaatti wal dhageessuu dadhabanii. Waliif abboomamuu dadhabanii manni barnootaa ilaa hanga ammaatti milkaa'anii jiran fakkeenyaaf araddaa akka fallaanaa fa'aa warra maammas jechuun magaalaa fallaanaa jechuudha. Kun araddaan tuni waa hedduudhaan fakkeenya tahaa deemti hawaasni ijoolleen nuti daa'imman nuti arraasitti eebbisnu kun jeneraal Taaddasaa Birruu waan jeeni beeytanii hawaasni barate mirga isaa gaafataa jee akkas hawaasni barate mirga isaa gaafataa jee nama barateetu mirga isaa gaafata. Nama baratee barnootaan maashurri ta'ee bilchaateetu biyyi xiyyaas akkana ta'uu qabdi biyyi xiyya guddachuu qabdi
biyiti ya dandi biyota guddadini guddatani san kaisa salfi san senu qabdi je injifanno kasiti mira kasiti nitisen isin hawasni daimana rasiti walid qabdan kan hawasa general tadesa birru gotini khenye durjesan hawasa barate mirgasa gafata je o mishne tani asiti mana barno ta tijaru kaisanif gudda galato manasin je chuwarbat jolle katale barata khuda sadet indu bisne wala lo yero isan dubisan gafa asiti agartu walid dabde jolle daimana kun gafa isan dubisan sahangam ta jolle morali saniti barsoni asi barsi sigirani manni barno ta alfurqan kun akami dan dia kami qabate ka juru jolle tan rawbochuni dandam acche kai saga sente lalu watus jolle tun boro akama kai santan aka professor ejeta gabisa khabiye sabira dabre sudani fshanyi filatama jese di khaisa ta tu khomish jolle na kasi sun as khaisa baati jamte te abdi wan namor thoru omisha jirtani jajjabada ni sinja chu barbad isini tindai reisu wani simbar badan mana barnota khana bekamti hanuda lale jirra khore khinyao jinol debine wajira tol debine management wajira chawa ti wajin ganna khana chu uji ganna khana assignment ti the gaba fulbana mo manni barnota khun if dan de mana barnota al furqan keji jamia kamir kanu isini if gona maka wajira barnota na khun bolcha bo kabe isini if gona jachi barbad jajjabada habilen kai sangadin buin mirqanne amma qabdan kun yero ta ko we yero ta kabun qabu aradda tane khaisa barato ta jajjaba me qomishtani bastani jirtan fakenya tu qoda fiyo yanne ta kana ima lecture arama university jiran khabiratis khanina nim beina khay du bastani tu jire warra sanchalu injinero ta garagara doktora garagara barsisa garagara akasmo ogeisa finance garagara bulchito ta garagara khaka mumicha ministera khanya khata o khachalu khaisa biro khote dunya fille fakenya to akar data na khisaban habdi qamna jabada wallega hawi fi jalali simborno ta qabdan abdina matti hora wan jajjabe famu qabu aradan tun aradda wa hun danu fakenya tate aradda mi somalis fakenya tate hujigana khan hojjetam huji tala tajajile lamumma ganna khan hojjetam fille akka fakenya tate ni akka fakenya aradda ta kafa batani akka sadarka ta kafa batan abdin qaba jajjabada wa na dagge fatani garato manis ni jajjabar bad kabajemo fami ittiana wajira barnota akasumas kabajemto to kesumota ana khenyara luftan akasumas kabajemo bulchin sarada jegina bukhadir sabur akasumas kabajemto ta kesumota iddo kanaratti argamtan hundaf baga guya kanani sininge chum barbat ittian sudan akuma bekamu guyana rakun guya eibe baratota mana barnota al furqan wagga sadafa tumurani kanaratti argamudaf hundi keisanu bagagammadan bagagammane chum barbad ittian sudan akuma bekamu barakana keisa wa baye hojjecha turre gama barnota tinisa tau gama misoma tinis gama hundanu hujile roga hundan hojjecha turre ratti wan baye adda dalaga turre aradani jeginna keisatu ana aradda biro khutte ana kombolcha mataul kabachiste jirti baga gammadan akka ana kenyati hujile aradota didemisa den kamnu keisa aradani jeginna hojjecha turten baye kan nama bonsu akkasuma hujile aradota birotis hujile barubarsi suturatis hujile mana barnota hujile misoma hujile garagara hundanu sadarka gari rawan jiranif akka godina khenya titi anan kombolcha hujile sino jettanin sadarka to kofa boudan denga dawan cha fune dufne jirra maka bulchi sana kombolcha tin bagagam maddam bagagam menne chum barbad khanas kan arganen hujume sino jettanini kanaf akka godinatitti sadarka to kofa bane kanaf hujile roga hundan jiru hunda walin qabanne cesi sudaf gara fula duratille akkasmo hojjechun barbaachi sawantef daima khenya kana gize asitti lalu ni babbaredani mi ni babbaredani mi khamanat tafeo barsi sun qamnu
daima dalle hunda barsiisun barbaachisa daima barsiifnu sano eessa barsiifna inni laaluunis barbaachisa kanaaf daa'imman kun amma gukkana laallee babbareedan kana eessa baratanii arma ga'anii kan jee laaluus jira kanaaf manni isaan itti barataa jira mana dhuunfaa mana namaati kanaaf mana namaa kana keessaa ba'anii daa'ima kana eessa barsiifnu qabna waan juusan irratti bal'inaan bulchaan keenya kaasee ture waan bulchaan kaase san sirriitti nu hundi keenya itti fayyadamnee gadi fageenyaan hubannee waan san hojiirra oolchuun keenyu ta'a. Kenya ta kanaf nuti akka bulchiinsa aanaa kombolchaatti gammachuu teessan tanarratti argamuudhaaf maqaa bulchiinsa aanaa kombolchaatiin baga gammaddanii irra deebi'ee hamiilee naa kannaaf jechuun barbaada. Akkasuma shoorri filannoo keessatti araddaan jaginaa qeerroo qarree abbootiin amantaa dargaggeeyyii rooga hundaan jiran hundi taphatan baay'ee kan nama boonsu jecha. Kanaaf akka filannoottis sadarkaa tokkoffaa baanee jirra waan ta'eef baga gammaddan jechuun barbaada. Kanaaf akka araddaa ijaginnaatitti akkuma hojii misoomaa hojii barnootaa hundaan wal qabannee deemaa jirutti hojii fayyaa hojii misoomaa hunda osoo addaan harcaasiin waliin qabannee deemuu keenyata moo keenyan ta'u? Keenyata waan ta'eef rooga hundaa waan jiru san waliin qabannee deemnee galma barbaadame san rukutuudhaaf ejjennoon teenya cimuun barbaachisaa waan ta'eef daa'ima keenya kanarraa ta'a akka jennee waggaa dhufuufis kana dachaa eebbisuun nurra jiraata waan ta'eef akkasuma daa'ima mana barnootaatirraa hafee ganda keessa jiru kan mana barnootaa guddaa galuu qabus kan mana barnootaa oolmee daa'immanii galuu qabus hunda keenya xarannafnee gara mana barnootaa galchuun dirqama keenya waan ta'eef daa'ima keenya hunda barsiisuun dirqama lammummaati haadhaa fi abbaan keessattuu daa'ima keenya mana dhiisnee taa'uun hin barbaachisu namni amma mucaan xiqqashoon aliyyi yaasiin san ni taphatti moo hin taphattu barnoota seenuun geesse akka keessanitti kun olaala ammoo waan isin barsiistu. Waan namni keenya guddaan hin dubbanne ergaa dabarsitee daa'imni xiqqaan san kanaaf daa'imni osoo xiqqashaa yoo asi gan dhufe sammuunsaa wayii fudhatti wayii dabarsiti kanaaf daa'ima waa fudhatee waa barsiisee waa dabarsu san mana keessa doomsu nurra hin jiraatu jecha gara mana barnootaati finnee mana barnootaa keessa taphachaa oolu daa'imni keenya maaliif joolleen gara maastiishiitii fi kanaan magaalaa tana keessa guddachaa jirti amma dhaloonni dhufu jijjiiraa dhufuuf deema waan ta'eef. Dhaloota dhufu san irraa jijjiiruudhaaf ammarraa eegallee shoora nurraa eegamu san baachuun dirqama keenya jechuudha kanaaf haadhaa fi abbaan daa'ima keenya gara mana barnootaatti galchuun ammarraa haa jalqabu haa nu baratu aadaa nuuf haa ta'u araddaa ijaginnaa keessatti hojii fakkeenya taatu keessattuu bulchaan keessan dargaggeessa nu caalu kanaaf isa faana hiriirree hojiilee karaa hundaan deemtu san hunda karaa isiin deemtutti rukunnee galma isiin barbaadame bira ga'uudhaaf jala hiriiruun nurraa barbaachisa keessattuu dargaggeessi keenya dargaggeessi duraan karaa cufaa ture amma maal godhaa ture misooma hojjechaa ture mii misooma dindilaa akka silaa mootummaan nama hojjetu san eenyu hojjete dargaggeessuma keessantu hojjete kanaaf ammaas irra deebi'ee hamiilee naa kannaaf jechuun barbaada. Kanaaf ammaas yeroon keessa jirru yeroo gannaati waan ta'eef dargaggeessi keenya maal hojii keenya gama fuula keenya gama deebisuu qabna gara ashaaraa magariisaatti deebisuu danda'uu qabna ashaaraa magariisaa maal jechuu ni beeytanii ashaaraa magariisaan beeytanii ashaaraa magariisaa wooma kana xagartan kana biqiltuu jecha kanaaf guyyaa boruu tiififtaan irraa eegalee biqiltuun gara araddaatti gati bu'a. Dargaggeessi keenya abbootiin keenya daa'imni keenya namni hundi biqiltuu dhaabee kunuunsuun dirqama keenyaa biqiltuu dhaabnee ni kunuunsinu moo hin kunuunsinu namni biqiltuu takka dhaabee kunuunsee guddise akka nama daa'ima takka dhalee guddiseeti jecha kanaaf biqiltuu mana barnootaa keenya biraa isaa dhaabnu mana keenya dhuunfaa biraa isaa dhaabnu iddoo sulula nuuf ayyamame ni jiraami gaarri gaara sanirrattis akka dhaabnu hadaraa keessattuu dargaggeessi keenya abbootii keenyaas. Daa'imman keenyaas kaasnee biqiltuu nuuf dhuftu san dhaabnee galmani keenyaa moo geenyuun kanaaf galma barbaadame san bira ga'uudhaaf ashaaraa magariisaa keenyee haa dabarruu keessattuu daa'imni waggaa sadaffaa amma eebbifame kun hundisaa biqiltuu takka takka akkanaa dhaabu gamanumaaniin mana barnootaa saniif ergaa dabarsa daa'imni mana barnoota alfurqaan kun hundi biqiltuu takka takka dhaabee haa dabaru seenaa dhaloota baruutiif ta'a waan ta'eef biqiltuun. Dhaabuun dirqama lammummaati dirqama mataa keenyaati jennee biqiltuu dhaabnee ashaaraa magariisaa keenyee dhaloota boruu dhufusaniif ergaa dabarsuun barbaachisaa waan ta'eef kanaaf araddaan ijaginnaa
bara kana keessattu waa baay'ee dalagaa turte keessattu arraas silaa koreen qindeessaa naannaa kombolchaa asirratti argama ture akka tasaa waltajjii hatattamaa godinarraa dhufee jira obboleessi kiyya faamii na gargaaruu dandeeya hatattamaan kaanii ganama bariisaadhaan kutanii kanaaf bakka bulchaa bulchiinsa aanaa kombolchaa bu'ee asirratti ergaa dabarsuu kootiif maqaa bulchiinsa aanaa kombolchaatii fi maqaa bulchaa araddaa jaginnaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaade. Manni barnoota Al-Furqaa yeroo jalqabaatiif barattoota keejisirii kan eebbisiisee waggaaniif ta'u fakkii kanaatiin hamma sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaatti kan tarkaanfatu ta'uusaa hawaasni araddichaa abdii akka hin murannee fi mootummaanis akka isaan cinaa dhaabbatu ergaa qabanis dabarsaniiti kan isaan jirani. Nutis eebba kanarratti hirmaattota waltajjichaa baay'ee keessa hamma tokko kan dubbifneen akkana jechuun yaada isaanii kan nuuf laatani. Maqaan kiyya Sheek Mohammed Adam Nanjaan araduma jaginnaati. Bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaa. Jalqaba isaan barattoota kanaan baga rabbiin guyyaa kanaan isin gahee baga gammadde jechuun barbaade akkasuma maatii isaaniitiin illee baga eebba isaanii isin agarsiise daran kana caalaa. Eebba guddaan hanga sadarkaa olaanaa gahanitti isaanillee hamilee amma qaban kanaan akka itti fufan ergaa dabarsuun barbaada. Akkuma beekamu har'aa wanni asii wal geenyeef eebba barattoota mana barumsaa Al-Furqaan ijoollee nama 22 mana barnootaa kanatti waggaa 3 as keessa turan eebbisuudhaaf asii dhufne. Kuni manni barumsaa kun yeroo jalqabaatiif araddaa tana keessatti hundaa'ee ammaan dura ilmaan yookaan daa'imni biyyanaa ilaa harar bu'ee achi barachaa ture. Namoonni hangi tokko ijoollonnummaan keenya daldalootaas keessa jiran namoonni hammi tokko walitti ijaarame mana barumsaa as keessatti hundeeffachuu qabna ilmaan keenya. Maasish dhuguudhaan akkanatti barnootarraa boodatti hafuu kanarraa ilmaan keenya baasuu qabna jedhanii walitti hundaa'uun ijoollotuma keenya isaaniis walumaan taane jechuudha. Gaafa jalqabaatiif bifa saniin hundaa'e amma maashaallaa har'a akkuma ilaallee garuu gammachuu guddaa nutti dhagahame. Hojiin kun hojii bareedaa hojii boonsaadha. Maaliif daandiin ka jalqabamu manuma ofiitirraa'e. Namni tokko biyya tokkoon dhaqee hojii daandii manumarraa jalqaba. Jijjiiraminsi barnootaan ta'a. Namni kun yoo barumsaan jijjiiramaa beekumsaan sammuun namaa kun qaramaa deeme gara guddinaatti deema. Gara jijjiiramaatti deema. Dhaloonni dhaloota booda biyya tana jijjiiru biyya tana guddisu oomishuun keenya yoo barumsi lafa qabate jedhamee yaadamee kanas seenama jechuudha. Kanaaf akkuma ilaallee garrummaa waan bareedaadha. Irra kanaaf asii wal geenye. Barnoonni ifaa dukkanaati. Namni yoo barnoota qabaate garam akka deemu maal hojjechuu akka qabu hattaa jireenya isaatiifillee akkamitti akka jiraatu karoora kaayyachuu danda'a. Hawaasa naannoo kana jira warreen mana barumsaa kanatti dhiyaatan hundaaf dhaamsinii nan dabarsu waan irraa asitti argan kana fakkeenya godhatanii ilmaan daa'imman manatti hafan warreen ammaan duraas keessatti hirmaatanii hin jirre hunda gara barumsaa dachaasanii akka barnoota irratti xiyyeeffannaa keenya deebisnee barnoonni akka dagaagu nu hundinuu yoo baranne qofa jijjiiramuu dandeenya. Hattaa jiruuf jireenya isaanii keessattuu namni yoo barnoota qabaate guddachuu danda'a jechuudha. Maqaan kiyya Sheek Anas Abdulrahmaaniin jedhama. Imaama masjida jiginnaati. Wanni irraasitti argamneef gammachuu daa'imman keenyaa mana barumsa Al-Furqaan kan jedhamu keejii daa'immanii gannuu dhaabbatee daa'imman keenyaa barumsa kana keejii ilaa hanga keejii sirii keejii sadaffaatti deemanii eebba isaaniitiif irra gammachuu san agarsiisuudhaaf irraas wal geenya. Ijoollee kanaan jalqaboonni jedhuun gammachuu irraa tana waliin agarree gammaduu kanaaf akka ilaa haga galma ga'anii biyya tana nuu bulchanitti akka barumsa kana jabaatanii itti fufaniin dhaamaaf. Manni barumsa Al-Furqaan kan jedhamu kun mana barumsa daa'immanii keejii kan gadhaabame kun itti yaadamee tokkoffaa ijoolleen teenyaa sammuunsiin waa banamtu nuu barachuu qabdii haala jedhu irraa kan ka'edhanii
tokofa hala jolle takatak gizi agarru jolle magala khesat tikashom bada tamma istish duga tan barum samale jolle guddato go garrum halle kunu yachise wonne kunu ndaw ka bajanne lafa kane wankana mana dum fatiti wankana gaddam nechur e wal mariyanne duro da imman jarra e galun ka bajanne wal tane wonne kun akka gal magahu akka nuf e gal mujanne mariyanne lafa kane wankana hunden sine kanafu damsini nani qabu gara motumma kenya kabajama jijirama ammadu fe jijirama bareda takkan agarin arra agarre wan jiruf damsini dabu wan kana ittigafatumni mana barumsa warren anatille warren bakabira jirende akka nucina dabatani wan kana radde garsanu godani wan kana galmangenya gajollen tenya baratte galmanu gese nucina dabatani sangafanna kana caala akka isaan nu deeggarani nu cinaa dhaabbatan maaliif mana dhuunfaati wanni baratamaa fi wanni deeggarsa gara mootummaa keetiin hin qabaatte itti fuftu garaagarummaa waan qabuuf laaffatee si harkaa kufuu waan maluuf mootummaan keenyaas itti gaafatamtoonni mana barumsaatii fi biiroo barnootaatis yoo waan kana keessan nu deeggaran jijjiirama guddaa dhufaa dhaloota biyya tanallee nu bulchuutu keessaa nu baajannee yaanna akka nu cinaa dhaabbatanii waan barbaannu waan gama isaanii dhiyeeffannu akka nu deeggaran isaan gaafanna jechuudha. Ani saada mama taamadiin jaama Fatuma Imar maqaan kiyya. Haadha Naima Fakhari. Gammachuu ijoollee barattee tanaaf jenneeti asirratti argamne. Anillee ammaas Naima Fakhari illee tan barsiiftee asiin geesse isiidha. Barnoota kaanillee barattee odoo barsiisuu jirtu ammallee maastara barachuu jirti. Kanaafuu ammaas ijoollee tana haa gammachuu isii akka bakkasiisuun geessuun barbaadan jedha. Ijoollee qacalluti hawwaniinis gorsinee. Akkana kunuun nutis guddifnee nutis bakka tana baafnee akkasitti ijoollee tana jajjabeessaa jennee warra agarru cufa itti himnee jirra. Ni gorsina barnoota kunu akka gartee ijoolleen tun isin duratti barattee bakka tana geessetti isinillee maashtisillee hiisaa taphallee dhiisaa ijoollee tana akka ijoollee tana agartan tanatti barsii baradhaadhaa jennee gorsina. Mana namaatti ijoollee barsiifachuu jirra. Mana namaa san abbaan keessaa nu baajachuu jira. Kanaafuu aanaanis nu gargaaree araddaanis nu gargaaree waan kana ta'eef mana sanillee ijaarree fi akkasitti irraa bahu barbaanne gargaarsa barbaanne manallee akka mana gareetti mana quraanaa kan nagayaatti qaceellotti beekamu godhuu barbaanna. Maqaan kiyya Saadaa Sheek Maammati. Gammachuu barnoota ammayyaa kanaaf dhufne baga gammaddan jechuuf dhufne barsiisaa jirra. Cararkachuu kanaaf galatooma jecha ani maqaan koo obbo Abdusalaam Aadam Ahmadii geen hojii kootii manaajara araddaa jeginnaati. Sababni guyyaa irraan tanaa asitti argamne eeyba keejii barattoota alfuruqaan waggaa 3ffaa xumuranii waan jiraniif eeyba isaanii kanaaf hawaasninis akka waa irraa baratuuf akkasuma keessummoota adda addaa affeerree miidiyaa kanallee affeerree asitti argamuu kootiif baay'een itti gammadaa baay'een galatoomaa isin jechuun barbaada. Sirriidha akkuma beekamutti barattoota mana barumsaa keeyyee waggaa 3ffaa alfuruqaanii kana eebbifamuu isaaniitiif baga gammadan maatiin isaan barsiisee fi barsiisonni isaan barsiisilleen baga gammadan jechuun barbaada irra deebi'e. Akkasuma haala hawaasa naannoo kanaatii fi caasaa araddaa kanaa jalqaba manni barumsaa kun bara 2011 yeroo banamu kan hin dursa galatoonfachuu barbaade sheekaan keenya sheeka Sharafii fi sheeka Mahammad Aadam akkasuma sheeka Anas dura irratti galatoonfachuun barbaada itti aansuudhaan manni barumsaa kun akka gadhaabbatu manni barnoota jechuun dukkana keessaa kan ifatti nama baasu jechuudhaan caasaa addaa keenyaa keessa dursa kan cinaa dhaabbatee isaan deeggaree xalee adda addaa gara anattis barreessee fi wanta deeggaraa ture keessa bulchaa araddaa waan ta'eef obbo Kadir Sabuur irra deebi'ee galatoonfachuun barbaada. Caalaa galatoonfachuu barbaadu manni barumsaa kun sheekootaa fi akkasuma namoota baratan kanneen akka aadde Na'iima amma hojiin isiitillee duraan asitti daayireektara ta'ee turte amma kompiitar saayinsii digiriidhaan yuunivarsiitii leekchara ta'uudhaan haramaa achi barsiisaa kan turte namoota akkanaa kana. Akkamitti oomishuu dandeenya jechuudha. Kaa'anii qindoomanii sadarkaa araddaattis iyyata isaanii dhiyeeffatanii manni barumsaa kun banamuu hedduun itti gammade. Aadde Zaaraalee gammachuu barnoota kanaatiif hin argame jechuudha. Gammachuu adda addaa waan hangana yaadanii ilmaan keenyaaf hojiirra nu oolchaniif gammachuu hedduun adda addaa gamaa jira. Ammallee waan qabnuun bira dhaabbannee
kanarran itti tokkoffa bahudaf tattafanne mana barnoota baballifachuu feene jechuudha. Aananis nu gargaaree habiitiinis itti waligallee gammachuu teenya taarraa tanaa wajji heegareeftatana caaltu gaggeessuu feene jechuudha. Maqaan kiyya Na'iimaa Bakar jedhama. Keen hojii tiyya Haramaa Yuunivarsiitiitti gargaartu leekchararaati yookaan immoo assistaansi leekcharar jechuudha. Guyyaa har'aan tana akkuma beekamu araddaa jaginnaa keessatti ijoollee eebbisuudhaa fi yeroo kana jedhu bara 2012 jechuudha. Anis eebbifamee gaafa yuunivarsiitii irraa bahu hawaasa araddaa tanaatii fi sheekkan araddaa tanaa walitti qabee isaan kana mariisiseetiin akka wanni kun qindaa'u goonee waggaa 2 lafa'uudhaan guyyaa har'aa kana ijoollee keejii 3ffaa xumuran keejii 3 jechuudha isaan eebbisuu dandeenye jira. Mana barnootaa kana keessatti ani itti gaafatamtu koree boordii mana barnootaa kanaati. Dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee daa'ima guddisuun akkaan namarratti ulfaata kaan firra ficcaana kaan firra tudaana ficcaan isaanii dhiqaa ijoollee tana sadarkaa tanarraan gahuu dandeenye jira. Maaliif kana goone nuti ani maqaa guddaa qabaadhee leekcharara Haramaa Yuunivarsiitii ta'ee hawaasni kiyya hawaasninan keessaa baradhe jechuudha. Hawaasninan keessaa bahe yoo akkanumatti maastishii dhugaa waan hin taane irratti dabarsan natti hin tolu jechuudha. Maaliif ani namni tokko baratee gaafa sadarkaa takka irra gahu nama isa bakka kana bu'u oomishachuun dirqama jechuudha. Hanga ammaatti gargaarsa mootummaa tokkollee hin qabnu garuutu abbootii qabeenyaatii fi sheekkootti hunda walitti qabneetii maallaqa walitti buusne jechuudha jalqabarratti. Waan kana hundeessine eegasii booda immoo gargaarsa kanuuf godhee dhaabbatoota tokko tokkootu jira. Dhaabbata fakkeenyaaf Finfinnee mana barnootaa Ummaa Akaadaamii Hajaamu jechuudha. Gargaarsa guddaa nu godhanii jiranii isaan malees mana barnoota dhaloota Qubee Aanaa Hombolchaa Araddaa Tuulaa isaanis gargaarsa guddaa nu godhaa turanii isaan malees akkasuma mana barnootaa ammatti har'a guyyaa har'aatti keessatti eebbisu jirru kana mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa jaginnaa jaamaa daayirektarii mana barnootaa kanaa waa guddaa tokko nu gargaaraa turanii isaan hundaa nu galatoomaan jaanii dhugaa maaliin jee dubbadhaa har'a guyyaan har'aa kuni guyyaan an itti dhaladhe yookaan immoo guyyaan an itti eebbifame jeetti yaada. Maaliifin kana jaa waan takka yaaddee waan takka godhuuf kaatee gaafa wanti ati yaaddu san sadarkaa ati yaadde olitti gaafa argamtu hedduu takka guddatte hedduu takka gammadde jechuudha. Gammachuu guddaa tokkotu na dhagahamu jira. Maaliif hin jaa ani baradhee sadarkaa sanarra gahee waan inni fi baradhe san gaafa deebisee daa'ima barsiisee daa'imni fuula nama kana hundaa duratti akkanatti waan baratte qubeerraa barreeffamarraa dubbifattee waan kana gootu osoo kutaa tokkoon seenin jechuudha. Waan guddaa tokko anis abdii guddaa tokko horadhe jechuudha. Maaliif yoo nanarra addunyaa kanarraa deeme yookaan hojiinis ta'uu du'aanis ta'uu yoo nanarra asirraa deeme nama bakka xiyyabu bakka buufadheetiin jira jechuudha. Isa kanarratti nuti araddaan tuni magaalaa xiqqoodha. Lafti hin jirtu mana ijaaruudhaafillee hedduu rakkachuu jira. Lafa hin qabnu jechuudha lafa itti ijaarree fuula duraaf itti babal'an. Isa kanarratti manni barnootaa kun lafa guddaa qaba silaa gama mootummaatiin jechuudha. Bulchiinsa araddaa jaginaatis ta'ee bulchoota aanaatis isaan hunduu walii galanii bakka takka iddoo itti fuula duraaf bara dhufurraa kaane itti guddannu silaa nuuf qopheessanii waan gaarii dhajeetii yaada. Jalqabarratti gaafa waan kana godhuudhaaf yaannu nuti qaama barate araddaa tanaatiin osoo hin ta'in sheekkoota araddaa tanaati jechuudha. Keenyaaf Sheek Mahmud Adamii fi Sheek Sharaf Sheek Anas fa'aa ta'anii nuti barnoota duniyaati barannee beeknuuti isin kootaa nu gargaaraa jiranii warroota araddaa tana keessaa baratan namoota hedduu gaafatanii turanii isaan hedduun isaanii didanii nuti namoota muraasa qofa jechuun yaada kana isaanii wajjin deeggaree sadarkaa kanarraan geenye. Maaliin jaa isaan kanaan guyyaa kana nuti guyyaa gammachuu kana har'a kana asitti arguun kun sababa isaaniitiin jechuudha. Anis silaa akkuma warra na duraa baratanii araddaa tanarraa deemanii iddoo guddaa hojjechuu jiran anis deemeetumaan san godha ture gaddeebi'ee waan kana yaadu. Akka waan kana yaaduuf akka nuti hundinuu walii qabamnee waan kana goonuuf kaka'umsa guddaa kan ta'an Sheek Mahmud Adamii fi Sheek Sharaf guddaa galatoomaa jechuun hin barbaada. Haasaa hedduullee godhan deemu haasaanii tokkichaan jechuu deemu maali
baran hujole dai mana ma wesan esa gesina lajo baran buhara rutis dabani hanya kuta da kajalka bufi kuta da kabar dubura yagale ila anga bara humala ma jitelo shaniti ila anga sadarka lamafa kuta khudala preparatory anga genyuti khare tifunu ta tamesin amile sin kal daro da kam khare galle hana adanda mesu jira buan kenya khanda bada khare rarufe kuno arar raya gele ni agar tan jan wani raya du asaw mit wore nda bada hana hunde so se ko da gaban adunya raje manis rabbin jannata na gara ni su me dara da ka habile wanna wore yo jira gana unda hu محمد مختار واجرا واسم مانا غمبا جاترا شب شب حاميلة الدنة هاي اتيان سوران سوبر فايزر صدركا من برم صدركا لما فا انا كومبل شامي حاميلة شب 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 حاميلة اكاين حاميلة حاميلة امي Nama sakit dah ni. Pemarasi mata setun sunara hajar awak mas. Okey. Mari. Wajirah, ana kumbalca mana berno tara handufan, obafani nasbani. Lensa Abdul Kadir Ali. Lensa Abdul Kadir Ali. Hamza Muhammad Musa. Hamile. Nasiba Taufik Bakar. Hamile. Hamile. Oksilan Syed Yuhu Amiri Lenca Abdusalam Abrahimo Amiri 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 Sertifikata Orjinal Boyet Süleyya İbro Süleyya İbro Süleyya İbro Süleyya Aslan Dini Abdülçe Amiri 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 Rani Anam Ismail Amir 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 Shabsha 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 Maryam Sheikh Anas Abdurrahman Amir Nadi Abdi Garadi Amir Nani Mamme Nani Mamme Amir Amir Mufti Sheikh Mustafa Hamile Hamile Akala Hamile Akala Hamile Mufti Sheikh Mustafa Sami Sheikh Muhammad Adam Hamile Naili Ali Ahmad Naili Ali Ahmad Hamile Timadi Abdulaziz Ahmad Timadi Abdulaziz Ahmad Kesman Tokofa Kandeh Aliansa
Muftar Muhammad Jibril Hamire. Mashallah Nujaf. Abdulatim Ilman Kiyo Sabah Mishallah Mishallah. Hakala, hakala. Hayır, Yamasa Sandate İnaya Nume Abdullah. Kedi Marira Tabi Fi Sabi Tuta Burbe Hamile Hamile Be Hamile Be Bismillah Maşallah Jaf Bismillah Maşallah Jaf Arkanin Şani Nume Arkanin Şani Nume Hamile Be Hamile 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 Jidwan, Hamile Shab, Sha, Hamile, Hamile, Kafti Sagar Tani Afur, Tuka Sagar Hamile Me, Mudafir Abdul Karim Bile, Lamafarati. Nami Faris Adabanis Wahundani Fagota Udawajin Yerohunda Afadabatikan Wagabu Tutumure Maruf Muhammad Yasin Hamile Hamile Bismillah Mashallah Jaf Bismillah Mashallah Jaf Pan Irramayida Yolay yoro tabatus tan hirab bahne Kami jatya tu magiriya hunda anga basisam bedye ju tesu Baratu inas orfa ame Sham Hamile gurma kamile Neb sulay mashallah jaf Sulay mashallah jaf Sulay mashallah jaf Yerah unta bakbagor adu sudan Amata guntu Hasada bat hantum ore Aba ore ira Abbas jama Bismillah mashallah jaf Kati ansuran Barata Muhammad Usman Hamile ne hamile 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 Barata Muhammad Usman Lezagota mudawad jim Bismillah, mashallah, jaa bayye. Mahir Barata, Mahir Barata, Mahir Nazamu Tawrawat Jin Amata Gutu Hafada Batti, Maafi Yardha Fani Afi Dari Hamile Be Shab, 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 Shab Bismillah, mashallah, Nujaf Halma kanan ammasi fakki kanatin hamma sidir kala mafafi ko painati kantar kamfatu tau sahawasini araddicha abdi akka himmuran nefi motu manis akka isan chanat abbatu irga kawanis dabar sani tikan isan jirani Hawasina nao khenya jiran warren wanarra ibarra khana unda kubakawan kankuban kamnelen hundinu kanarra mutanno fudatani jijirama argame khana harra daimni jollen ti tikashonu ga olbate afan urmotin afan marifatin afan ingilifatin afan daddatin erga hawa sadabar situ baye wan namagamachi sati ilman kesan hundinu garana demani kabarnotan guddatan ilman sani ka garabarnota dachasan dam sadabar sofin barbada awasa jiginnatin akagorsat ti takofa wanenin jahuf namni kanjijira mubarnotani namni barum samale ta o harreja ama wallali aybi da harre male khajala tamun injuru ja ama kanaf warra ijaginnatin hangafe barbi yumatenya ummato romya khis jidanata ummato topya khis jidanata ni wan kana rafa kenya fudani dai manken aka gara mana barum sawafan dai manken akata barum jam sammuni sani jiramte jollente nyaka sasa rudantan akka isan dolle bar sisanin dam sadam jaba damaf namabarate tu biyas bulcha
nama barateetu xayyaarallee samiirra oofaa nama barateetu doktoraas oomishachuu dandeeha. Kanaaf dhaamsi jabaan warreen laafina qaban warreen daa'imman isaanii manatti hambisanirree fakkeenya kanarraa fudhatanii bakka kanattiinillee wanni akkanaa gad dhaabbate akka ijoolleen teenye nu jijjiiramu akka namu hirribaa kaanu akka gara barumsaa gara misoomaa dachaanu misoomni tokkoffaan barnootarra gad dhaabbata. Namni barnoota hin gabne kamiyyuu misooma dalaguu hin danda'u. Kanaaf hirribaa kaanee dammeeyne fakkeenya kanarraa fudhannee warri araddaa jiginnaa isaaniis hawaasniinis warreen waan kana gurmeesse cinaa hirribaa kaanii deeggarsa barbaachisu godhanii fi akka wanni kun galma ga'u ormi araddoota biraa keessa aanota biraa keessa jedhaniis kanarraa fakkeenya fudhatanii akka daa'imman isaanii dukkana keessaa baasan halafaa kaanuu dhaamsa jabaa kanaan dhaamaaf jechuudhaan. Akka dhaamsaatti kun hoogganutu akkanuma barsiifne asiin geenye barsiisaa isinis ilmoo jabaadha haatiinis jabaadha abbaanis jabaadha jabeenya keessanii barsiisaadha. Gorsaa ilmaan keessaniis sossobaa ilmaan keessaniis akkasii karaa barnootaa deemaan jenne barsiisuudhaaf karaa jirra. Dammaqaa ilmaan keessan karaarraa dhorkadha barnootarra faayaan jiran faayidaa tahanii doktora tahanii waa meeqa tahanii karaarraa dhorkadha jeetiin ittiin. Hawaasni keenya dubartootarraa eegalee ijoolleen baajaaj qofa ooftus mana barumsaa dachaatee roga hundaan akka barattu haadha manaa fi abbaan manaatiis dubartiinis barnootarraa hafuu hin qabdu jechuudhaan arraan tana irra caalaatti keejii sadaffaa yoo ilaalle kan eebbifamaa jiru dubartoota. Kun hedduu nama gammachiise araddaan tun duraan bara 2010 dura hedduu duubatti haftee waan jirtuuf amma immoo iftiinni barnootaa bara kana keessa waan dhufu jiruuf qonnaan bulaalleen barachaa waan jiruuf cimee aanaallee nu deeggaruun barbaada. Nuti araddaanis wantoota godhamuu qabu ganna kana keessaas waa hunda ni goona kan jedhu qaba galatoomaa jechuun barbaada. Dhaamsiin inni uummataaf dhaamsu tun akkana fakkii biyyaa taatee arrallee borullee sadaffattillee akka kana caalu akka hordoofne gaggeessuun fedha. Dhumarratti ergaa nan dabarfachuu barbaadu hawaasni araddaa teenyaatis ta'ee aanaa kumbalchaatis akkuma waliigalaa naannoo Oromiyaatu. Barnoonni sadarkaa dhumaatii irra ga'ee jiran namni qonnaa fi barnootaaf gatii walqixan kennu. Yoo barnoota hin qabaanne guddinni isaanii hin jiru. Namni hundinuu daa'ima isaa dhalee magaalaa gallakkisuu osoo hin taane, daa'ima isaa dhalee baajaajiif kennu osoo hin taane, maastishiif kennu osoo hin taane itti laffaanii namni hundinuu baratanii warra booda biyya tana bu'anii nuus bakka bu'anii nuu miti hanga piraayim ministeeritti jechuun bakka bu'anii biyya tanaan deeman akka oomishuudhaaf fidanii daa'ima isaanii akka barsiifatan isaaniidha. Egaa hordoftootaaf jaalatuu sagantaa keenyaa qophiin keenya arraaf gama aanaa kumbulchaa araddaa ija ginnaatti imaluudhaan qopheeffannee isin biraan gahaa turreessi isuma hanga ammaatti hordofaa turtan kana fakkaata. Hawaasa araddaa ija ginnaarraa hiswaa baay'ee akka barattanii fi hubattan abdii guddaa qabna. Egaa sagantaa fakkaataa biraatiin yoo rabbijee yeroo biraa kan waladdachaa nu ta'aati ogeessi kaameeraatis Bahaar Haaruun ture. Kan arraa qopheessee isin biraan gahuun hanga yoonaatti isin waliin turtii kan godhees An Jamaal Abdulleetiin ture. Arraaf gama kootiin nagayaan jiraadha.